Mahammad Jaama gurbaa gaafa salaa badhaasa isaa qarshii 500,000 badhaafamuu harka nama dubbasuu dideetu makka hajjiin xaafa jee dhufee asitti hunoo keessiin intala xaafee deebi'e. Idaan isaa fi murtii guutuu wanni asitti akka deddeebi'aa oolaniif beera asii kana mi'eeffata rabbi sodaadha. Haza harman lafii mushkila. Mee mucaa gadhee nyaattee jirti amma gadhee. Adaan haasidii dubartii hagana hunda qabaan jedhee ilaala. Dubartoota haasidii hagan hunda qabaan wallahi. Dhugaa rabbi isin jedhee ilaalee bara. Wanni koomentii jala sanii barreessu dubartii bicha. Profaayilii kee. Habiibti yoo dandeettanii chiloota akkasii qabattanii carraa akkasii qabaattan isin haa kaayatanii rakkoon qaban isin irra ilaalu. Abbaan barbaade isin kaatee rakkoo kiyyaa miti. Garuu ammoo waan rabbi namaa kenne maal godhuu hin haftan. Waan rabbi namaa kenne maal godhuu rakkattan. Kun waan rabbi namaa kenne bar. Dhiirri osoo akkasi barreesse homaa miti meebi natti hinaafe jedha. Dubartiinoo profaayilii kee eenyuun irra kaayatte profaayiliin kee naa ta'e. Miskiina wallaa. Gisee inni akkasitti Finfinnee keessatti shamarranii waliin akkasii uffataa jedhu dubartii waliin akkasii uffataa jedhu. Maali waan jedhinaan dhaxxee koomentiidha. Gisee inni akkasii shamarranii waliin viidiyoo ka'ee maal jedhee viidiyoo waraabee suuraa ka'ee maal maal jedhu wayya seenaayye. Maali waan jedhinaani? Yeroo san dhaxxanii maali waan jedhinaani? Amma inni ana profaayilii kaa'ateedhaaf. Profaayiliin kee manaa ta'e haadha taatee kaa'atte of profaayilii kee. ምን አስቆላችሁ? Maaltu isin qolaalla? Chiloota yoo qabaattan dandeettii yoo qabaattan isin haa kaayatanii zaasai habibti. Nuti chiloota kennan dandeettii kennaani jechuudha. Chiloota yoo qabaattan yoo bakka dandeettii akkasii qabaattan yoo mooraalii akkasii qabaattan isin haa kaayatanii. Dirqama bar dubartii ta'uu bichaa miti bar. Dubartii taatee erga dubartii taatee kennama wayii yoo qabaatteedha bakka. Ilma namaa wajji kan jiraachuu dandeessu. Jasti dubartii taateedhaa fi hundi dubartii miti. Anuu kaayatuufi. Wallee dhugaa isiniin jedhu. Dubartii taateedhaa fi jasti dubartiidhaa miti jechuudha. Fakkeenyaaf obboleeyyan mana takka shamarran sadii yookaan shamarran afur keessaa takka tan namse maayyuu guyyaa takkaayyuu dhiirti waa'ee bultii waliin haasofne amata meeqateetu jira. Takka immoo xiqqeen dhalattee gaafasii waggaa 15 waggaa 12 geette namni hundi kadhatu namni hundi itti warwaatutu jira jechuudha. Sixoota habibti kun bar kennama jechuudha kennama rabbiin sii kennu jechuudha. Habibti tiyya waan yookaan mallaqaan bitatanii miti kun. Kun waan mallaqaan bitatanii miti. Waan namni mallaqaan namaa kennu miti. Yookaan ammoo waan ati mallaqaan dalagdeedhaaf mallaqa qabaatteedhaaf bitattu miti. Yoo mallaqaan illee ka bitatu taate lagiseen onji waan si waliin zalaqi taa'u miti jechuudha. Jaartii osoo qabdu profaayilii haadha faatee kaa'atte. Jaartii osoo qabdu. Yaa Allah bismillaahi rahmaani rahiim. Rakkattan wallaahi rakkattan. Wiq wiq. Amma guyyaa kan waa'ee umrii wayii haasa'ee ture. Jala sanatti 45, 35, 52, 46, 48, 41 ka barreessu shamarran bicha Zabiibaa, Faaxumaa, Khadiijaa, maaliyyoo, Oromtittii, malii, Jinnittii, maaliyyoo, maaliyyoo dhiirri nama muraasa umrii kiyya gammatuudhaaf rakkatti. Aya, habiibti tiyya umriin kiyya waggaa 50, okay, rakkoon qabu umriin kiyya waggaa 50 ta'u rabbiin inshaAllah sandaran dabarsee na haa jiraachisu hawwii kootii jechuudha. Garuu ammoo umrii kiyya akkasitti waggaa 50 sani achi naa keettee gizee jettu situ na dhale habiibti. Umrii kiyya ni beekta taanaan waggaa 50 jiraannaan gizee na dhadhote ni beekta taanaan ati waggaa meeqaa jechuudha ati waggaa 80 jechuudha bar. Gizee quba tokko namatti qabdan meeqatu gara kan kee deebi'ee ilaale habiibti tiyya. Quba tokko nama qabu bichaa osoo hin taane ati waggaa meeqa ishee ta'a umrii kee tilmaamaa jirtu sun waggaa meeqa ati? Bar ilaalanii bar. Gizee manaa baatan hafaf jettanii hudduu daaraa abiddaa keessa teettanii dhalan bahinaa. Duuba dura keessan laalladhaa gizee mana irraa baatan. Fuula koorra maaltu jira? Shaashii kiyya irra maaltu jira? Bitaa mirga keessan laalladha mana irraa baya. Akka daaraa keessa teettanii hafaf jettanii daaraa ibiddaa keessa teettanii ibidda ho'ifatanii achi mana irraa coloq hin jedhinaati. Duuba dura keessan laallataa baya. Gizee mana keessan irraa baatan qorortii irra maaltu jira? Fuula koo irra maaltu jira? Akkas bitaa mirga of laalee namni ba'a. Of laalaa. Of laaluu waan gaariidha. Ta namaa dhiisate. Osoo jireenya namaa qottan jireenyi teessan qotamte. Osoo waa'ee bultii namaa yaaddan ganamaa galgala teessan bultiin kisaaraa taate, teessan ilmoon kisaaraa taate, osoo waa'ee ta namaa yaaddan, osoo waa'ee mata namaa qottan, osoo ooluma bultii namaa walii hiike, ebilu akkas hiike, akkas godhe, rabbi dhabama isa haa godhu, rabbi maali isa haa godhu, rabbiin akkas isa haa godhu, balaa itti haa buusu, sillee ammaa akkasumas si dhiisa, akkuma isii taan itti taphatee taan boochise sillee si boochisuun isaa hin oolu, ammaa atillee bootta, akkas taata, jaarsa namaa, bultii namaa diigde, maaliyyoo taate, rabbi si haa diigu, rabbi si haa fuudhu, bultii ebeluu diigde, jaarsa nama heerumte, bada sareen, dhiirri yeroo ammaa saree, dhiirri yeroo ammaa akkasi. Maali biifti, maali balaan gasi bu'e inshaallah. Qabeenya keetiif fuudhe yoo fuudhe. Maali booyan fidinaa jedhan ta'u ofii keessa bootti. Teessan boottan keessa. Duraan dursisanii dhiiraa waliin akkamitti akka jiraatanii iyyuu hin beektan. Osoo dhiiraa waliin akkamitti jiraatanii, dhiiraa waliin akkamitti bulanii, ofii ofiitii iyyuu of hin qoranne, kiisa ofiitu iyyuu hin barabbarre, narra fuudha, akkas ta'a, akkas jedhaa jira, dubartii ilaalaadha. Gaafa mana keessa teettee zooroo zooroon isaan oolu habiibti. Sirra fuudhuun isaan oolu gaafa sirra fuudhe immoo alhamdulillah jedhiiti tamanni torbaan keessa fiigee si bira dhuunfaan alhamdulillah jedhi jedhise akka nama sa'a birrii elmatee jechuudha. Akka nama sa'a gara gu'aatti deeme elmatee tama gizee inni si bira dhufeetitti alhamdulillah jedhi jedhise. Yookaan ammoo seentee baatu taata. Hagas seenumatte hinaaffaa dhiisaa. Akka namaatti jiraachuuf rakkachuu dhiisaa akkuma keessanitti jiraadhu bifti. Akkuma keetitti, akkuma Sumayyaatitti, akkuma Khadiijaatitti, akkuma Moominaatitti jira. Rabbi akkasii haa godhu. Nama abaartu ammoo akkuma rabbi akkasii waan isiin geenne irratti. Osoo si arrabsee osoo waa wanna tokko dubbadhee na abaarti nama abaartanii rakkoon qabu. Rabbi balaa isinitti haa buusu. Rabbi akkas isin haa godhu. Si haa fuudhu. Rabbiin dhabama si haa godhu. Rabbiin maal isa yoo si dhabamsiise maal goota ati? Ati yoo rabbiin si dhabamsiise maal goota si? Si matana yoo si dhabamsiiseetiin feestaala bubbee lafaa kaafte taate maal ta'a? Tantee beekta haga bultu haga ooltu. Nama ajaa'ibdanii bara wallaahi. Amma mee maalirra abaaraarta osoo jedhani waan takka irra nama abaartu hin himtu. Na arrabsite naan jettamu, haadha tiyya arrabsite jettamu, amantii kiyya arrabsite jettamu, gutaa kiyya arrabsite jettamu. Homa takka waan himtu hin qabdu. Maaluma irratti arrabsita yookaan maaluma irratti abaarta dosin waan takka waan himtu hin qabdu. Bakka. Mee jaarsa namaa irra maal godhu nama abaarta. Inni nu waayyuu itti hanqannaani dhufee miti. Gaafa dhufee jaartii taan dhiisee haadha ijoollee dhiisee yookaan ammoo taan jaartii isaa tan ilmoo takkaayyuu irraa hin dhalle dhiiseetiin nutti dabalamu waayyuu hanqateefi jennaan dhufe. Namni mana keessaa waa dhabee yoo jedhe gabaa bahee bitata. Waa dhabee jennaan dhufe. Eega waa dhabee jennaan dhufe. Habibti maaltu si gubesi maaltu si qolla'e? Hanga ta irra fuudhan hin dubbanne taantu jala wanna jedha. Nama ajaa'ibdanii bari wallaahi. Wallaahi gaafiin natti taata nam gizee bakka zin jedhee akka mallaale. Hay. Ka irra fuudhan Faaxumaa taayalaa iyyitu Khadiijaa. Badii tantee san boottan. Habibti adabadhu jiraadhu tama kama harkaa qabdu kan keetii waliin adabadhu jiraadhu. Waa'ee jireenya jaarsa keetii qoti. Siree akkamitti afa? Galgala akkamii waliin ciisa? Boru uffata isaa akkamii baasee fi uffatee deema? Uffata. Ilmi namaa kanatti argaa jiru kun jalaa qabu moo itti achi dhoo. Habiibti taas keessa jirtu si arginaan fiiddeetiin jette kamiin tabiraa jala ol galchitaati nutti. Qabi ati ayyee qabi nuti mataan si gad deebisna. Taas keessa jirtu Jirra si jaa. arginaan fiidde. Jirra jaa uummatoo. Yaa Rabbi qorra kana nu dandeessisi gaa. Qorra bara kanaa nu dandeessisi yaa Waaqa. Wanni haammatanillee hin jirtu. Egaa. Bilo eeywa sareetii bakka akkas. Taaptaabii godha. Hoolaa akkas akkasiisani naa taate ati sabriyyeeti. Block bas ala xul block. Walli walli habiibti. Maali jira kiyyaan tokko nama tokkoon argu jira nama taaptaap godha. Maal itti godha follow? Oosha qumbureen na jala wal geettee na jala teettu maal itti godha follow ani? Afaan keessan Maal- gootanii dinin teettan taanaan meeddiin hoolaa. Maaltu si jala taa'uu danda'a dafaate? Nama qulqulluu qofan na jala taa'a nama shayyoo ta'e. Amma isa wee baay'ina namaa namni Maaltu si jala taa'uu danda'a gana geettaa dhagee dhiyoo kana jiimii galtee sun? Ati inshaalla manuma keessa taa'iti hidhima kana waliin dhahi. Gizee nuti baanee uttaalaa oollee gala. Taaptaap godha. Ati manuma keessa taa'i hidhima kana susukkuun. Yaa rakkanne du'a. Mee taaptaap godhu kunoo. Sadiin baay'ee. Guys, winiin qabu an zeeroodha maaltu narraa fudhate winii kaleessaa eenyu waliin taphadhe honarraa fudhate. Eenyu waliin taphadhe kaleessaa winii 8 qabaa. Ababaa 3 barbaanna zannuu bee. Faamii nam biraa nama lama. Ani eenyu waliin dhuftanii koomentii badaa hin barreessine waan isin bakka birootitti waan isin arginu isinitti hin fakkaatu. Mootitti yaa lamaa gaafan jedhu bar waa malee hin jedhu bar beektaa zannuu bee. Gisee bakka biroo bakka namni viidiyoo nurra hojjetetti koomentii barreessitan isin arginaa jechuudha. Zamad. Lakkoofsa warra Zimdinna. keessatti Zinnube. barreessanii keessan. Haati faaxeen uumamuu qabdu kaa ammoo dadhabnee. Hay maal taatee? ኖርማል ታብታብ ጎዳ እንጂ በወሬ አይደለም እኮ ገቱቅ ይላል እኮ በመኒጋን እና በአንድ ዳላር አይደለም እኮ እኔ የምንኮራው እኮ በአንበሳ ነው በዩኒቨርሲቲ ቲክቶክ ነው እንጂ እንደዚያ ዝም ብሎ እንትን አይደለም እኮ። ለዛ ብዙ እንዳታውራ ኦኬ። ለዛ ብዬ ነው እኔ ጥንቃቄ መሰጥ ጋይስ ታብ ጎዳ isin Leenca sagalee isaa hin beektaa dhugaati. Dhuguma siin jedha. Beeku dhugaa jette. Atuu yoo har'uma dhugaa dubbatte erga dhalatte. Sheekko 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 sheekkoodha kun. Dhugaa har'uma dhugaa dubbatte. Gaayis takka jedhe wiinii argitanii wiinii takka jedhe. An garuu tapha rakkoon qabu. Tapha jalqabaa mo'atamuun kiyya bareeda. Dhumti kan koo waan gaariidha waan ta'eef. Tapha lama si hafe 3 yoo mo'amte.